آه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي وأصدقائي أبنتي وانكو سلام أهلي بوان سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته جرى كجارة فيديو قبابا كان كيستها سوا قبابدو أبنتي وانكو كان اللي قابل فتني في كسوس حجاب ورفتني في أمس دامي فدا شوانتني رتون داير في قيارة إن شاء الله بإذن الله عندما كنا أكبر مستوردي قدام كبر برا الرهدو أبلتي بنكو إسلاما شمرن نقاب فتني كان أصوهن ترون أفرا باسني في أكسوس مو كان غرفون درات وفتشو دافتو كايو كبني مو بودت ديمئن أكسوس مو تمفيد أكبني اللي تغفتني كاني كان أفرا باسني فتشو دا كان أفتني جراني في سمو جتشو إن شاء الله دام سلامي فدا برسا وروتا أفتني أفرا باسن مي جرى كان بطن دوفني إن شاء الله waati qoraa dubbachuun barbaada. Warroonni niqaa uffatanii ofirraa baasanii akka yaadutti warroota rakkoo lama qaban natti fakkaata. Akka yaadutti jechuudha. Innis irra hedduun keenya namni hin uffata agarreef iji keenya jaallateef kan uffannu. Gariin ammoo erga nuti hijaaba kana kan niqaaba kana uffannee ilaalcha namaa fi jechoota namaatiif kan ofirraa baasnudha jechuudha. Tokkoffaa yoo ilaalle namni uffataaf agarreef yookiin iji keenya jaallateef kan uffannu. Maalummaa niqaabaa maaliif akka uffatamuu fi akkamitti akka uffatamu osoo hin beekin fakkeenyaaf hiriyaa kootu uffataan argee uffadhee yookiin immoo namatu uffadhu naan jennaan uffadhee keessi koo na ajajeef osoo hin ta'in iji koo jaallateef namarratti argeef namni na ajajeef kan hin uffadhe jechuudha. Osoo akkasitti jiru namni kuni yeroo booda nabsiyyaan abbaa sanaa yookiin nabsiyyaan koo faashinaan argaa yookaan hiriyaa koo kan biraa kan uffata faashinaa uffatan argaa yookiin ammoo namni dhufee akkuma duraan uffadhu naan jedhee namni tokko na ajajisan dhufee sirraan bareedoo baasii naan jechuudha mala jechuudha. Silaa keessi koo hin amanne waan ta'eef baasee lafa kaa'ee faashina kootti deebi'aa jechuudha. Kun rakkoo guddaan keessatti argamaa jirudha ahibbatii filaa. Yeroo kana yeroo nuti hijaaba kana yookaan niqaaba kana uffannee kaanee duraan faashina hordofaa turre dhiisnee immoo niqaabatti deebinee iji keenya jaallate yookaan namni nu ajajeef yookiin waama tokko tokkoon jechuudha maalummaa niqaaba sanaa osoo hin beekin erga uffanneetii booda erga dhufnee niqaaba kana uffannee immoo deebinee ofirraa baasnee faashina keenya sanatti yeroo deebinu namoonni maalummaa niqaaba kanaa yookaan maalummaa hijaaba kanaa hin beekne ilaalcha addaatiin ilaalaa deemu jechuudha niqaaba kana. Masalan waan akka inni rakkoo namarraan gahu akka inni nama cannaqu akka inni waan hin taane akkasitti fudhata namoonni gariin jechuudha. Gariin immoo kan fedha hijaaba kanaa uffachuu qabus immoo gaafa uffattee kaatee ofirraa baastu fedha kan dhabutu jira. Maqaalee hedduu kan itti moggaasantu jiru jechuudha sababa keetiin jechuudha. Dursa kana gochuun dura uffachuu keenyaan duratti wantoota iji keenya jaallatee dhiisnee nama ilaallee deemuu dhiisnee ofii keenya of amansiisuu maaliif hin uffadhaa akkamittiin uffadhaa rakkoolee natti dhufan keessumaa nabsiyyaa koo faashina duniyaa kanarraa nan adabaa gadiin of qabaa laata jennee gadi fageessinee yaadudha jechuudha. Lammaffaan ammoo maalummaa niqaaba sirriitti barachuu erga iji keenya jaallatee akkasumaan kaanee uffachuu dhiisnee barachuu of amansiisuu qabna jechuudha. Lammaffaan immoo erga uffannee ilaalcha namaa fi jechoota namaatiif kan ofirraa baasnu akkuma armaan olitti dubbadhe jechuudha. Akkuma hayaata keef qaraara qabdu yookaan akkuma hayaata keetiif jireenya keetiif murtee tokko qabdu niqaabnis murtee mataa isaatii qaba. Keessa keetti waan ati murteessitee qaraartee uffachuudha kan ati niqaaba uffatteef waan jaallattuuf yookaan waan barumsa isaa qabduuf gaarummaa isaa hubattee waan jirtuuf. Rakkinni tokkoffaan isaa namatu akkas naan jedhee hiriyoota kootu akkas naan jedhee abalota akkas naan jedhee erga niqaaba uffadhee akkas naan jedhanii naan jette kana rakkoon keenya jechuudha. Yaa aftaa tabii'i kun nuti kan jiraannu nama waliin haasawni namaa ilaalchi namaa gaaffiin namaa maybii booddattis deebisuu danda'a. Namni maaliif uffattee akkamitti akkasiin jechuu mala hiriyoonni keessa hawwaati niqaaba uffatteef jibbuu malu ilaalcha gadheessi ilaaluu malu. Tokkoffaa maaliif hin uffadha niqaaba kana
beekuu qabda. Egaa kana bartee ati of amansiisuu qabda jechuudha. Jecha namaa, ilaalcha namaa kanneeniif dursa of amansiisuu qabda. Yeroo namoonni maal uffattee jedhanii sitti qoosan yookaan ilaalcha addaan si ilaalan gaaffii isaanii kanaaf deebinatti kennitu. Muu laazim deemtee daliila sharciitti barbaaduu sin gaafatu. Aadii ana hurraa mirga koodha waan hin jaalladhuufidha. Basiita kanuma deebisii kun gahaadha jechuudha. Maaliif jaallattee ati maaliif mirga qabaattee uffattee namni sin jedhu jiru jechuudha. Wanti ati boodatti deebitee isaaniif ibsa gootee maaliif akka uffattee maaliif akka jaallatte ibsuun laazim naannoo warroonni si gaafatan sun gaaffiin isaanii sun akka inni boodatti si deebisuuf sitti qoosuuf si gaafatan bari. Maaliif gaafati bakka itti kennitee deebii fi ibsa itti kennaafi deemtu baga uffatte siin jechuuf hin sehin nan gammachiifne siin jedhu boodarratti. Inni guddaan ati maaliif akka uffattee beekuun kee gahaadha. Laazim warroota karaa keerra dhaabbatee gaaffii sakiifaa si gaafatee karaarraa si maqsuu fedhuuf ibsa kennuuf hin sirraan barbaachisu. Ibsa dheeraa kennuufiif waliin rakkatiin wanti gahaan akka jaallattuu fi uffachuuf akka mirga qabdu qofa kennuufi si gaafata. Yaa'anii ana mutaakkid namni tokko kan inni hijaabas tahee niqaaba uffatu ofuma lafaa ka'ee miti. Kan barattee fahamtee maalummaa isaa beektee uffattu ni jirti. Kan maatiin ishee immoo tarbiyaa gaariin guddisanii hijaabaan ishee faayanii amaleeffattee of sacharuu amaleeffattee uffattu immoo ni jirti. Kan ammoo hijaabni fi niqaabni waajibummaa fi uffannaa dubartii islaamaati jechuu dhageessee uffattus ni jirti jechuudha. Namni kamiyyuu ammoo hijaabni fi niqaabni maaliif akka uffatu nu kan wallaalee si gaafatu jiran jedhu akka kootti. Kan ofumaa yeroo keerraa gobuuf hagam akka ati gad dhaabbatte si ilaaluufis ta'uu mala jechuudha. Ati garuu yoo jara kana waan uffatteef sababa isaa barsiisuun qabamoo jettee kan yaaddu taate famaa fi mushkila ibsiif waan rabbiin si laaffiseerra. Hijaabni sitrii akka ta'e niqaabni akka dubartiin ija gadi qabattee sodaa rabbii see qabaattee deemtu akka taasisuu fi maalummaa isaa maaliif akka uffatte ibsiif. Garuu kanatti hubachuu qabdu ilmi namaa yoomuu sirraa hin hafu. Akkam hagam ibsa gooteefillee inuma si booda deemee gadi si qabaa maqaa si balleessaa waan ati ittiin karaa kanarraa maktu barbaade ittiin si rukutaa bakka ati deemtutti gufuu sitti ta'a. Kanaaf kun hin qabiyyan jabduu ta'uu qabda jechuudha. Jechoota namaaf, ilaalcha namaaf, haasaa namaatiif bakka hin kennin. Yoomiyyuu akka si biraa hin hafne beeki jabduu ta'uu qabda. Namaaf bakka hin kennin. Akka namni da'iifa si godhuuf bakka hin laatin. Haqiiqatan yeroo tokko tokko ilma namaati jechuun namatti jabaata. Namni kun jecha isaan karaa sanarraa si maqsuudhaaf yeroo sitti hasaasu yookaan wantoota karaa ati qabattee jirtu sanarraa si maqsu jechoota hin taane sirra kaa'uun maqaa si balleessaa haga ati ofitti amanamummaa sila qabdu sanarraa qalbii keessa wasawwasuutti gaafa gufuu sitti ta'uu laaltu sheexaana wayituu itti mallaqam jette malee kun ilma namaatii jechuun hin ulfa. Inni kabiraan egaa akkamitti murteessuu dandeesse maaliif uffattee sin jechuu malu akkuma armaan olitti dubbadhe jechuudha. Akkuma namni kamiyyuu immoo jireenya isaaf karoora yookaan murtee qabu fakkeenyaaf bor akkas gochuun qaba jettee akkuma karoorsitee wanta sana raawwattu bakka akkasiin deemuu qaba bultii ijaarrachuun qaba akkas gochuun qaba jettee akkuma ati karoorsitu hayaata keetiif murteessitee wanta sana raawwattu niqaabas nan uffadhaa jettee karoorsitee murteessitee uffatte waynul mushkila rakkoo maalii qaba kun. Akkuma shamarran gariin hijaaba dhiisanii qullaa yaa'u murteessan an ammoo of sattaruun murteessi khalaas kun si gaha. Fakkeenyaaf immoo yeroo ati murtee kana fudhattu firoonni kee hiriyoonni kee ollaan keessa jibbuu mala ofirraa si fageessuu malu kun waa tokko sitti hin fakkaatin boodatti sin deebisin ilaalchi isaanii da'iifa sin taasisin bidhaqsi namoota kanaaf jabina keef ofitti amanamummaa kee jaalala ati diinii keef rabbii keef qabdu itti agarsiisi isaan durattis ta'u boodattis jechoota isaanii sanaan boodatti hin jedhe jabaadhu itti agarsiisi ati Sumayyaa Khadiija Aisha akka taate itti mul'isi niqaabni akka nama gaarii si taasise itti mul'isi malee da'iifa taatee boodatti hin deebi'in. Aslan ilaalchi namaaf jechi namaas jabeessuu qaba. Maaliif ati sila ajaja rabbii keef jettee uffattee of sattaruuf jetteetu azaaba rabbii sana jalaa najaaba uffatte waan ta'eef jibbiinsi namaa fi ilaalchi namaa siif cimina ta'uu qaba. Maaliif rabbiif jedhanii namaan jibbamuun tasumaa waan hin argamne. Kanaaf wasti fakkaachuu hin qabu jechuudha. Aslan akkati uffattu kan si taasise keessi ajajeetu malee namni dirqamaan si uffachiiseef miti. Ajaja rabbii kee guutuuf uffatte malee nafsiyyaan kee akka niqaabni kun karaa sirrii irra si deemsisu sitti mul'isnaan kaate uffatte nama gaarii akka si taasisu sitti dhagayamnaan kaate uffatte
Kanaaf haasaa namaaf ilaalcha namaaf bakka hin laatiin jechuun barbaada. Kanaaf rabbiin shamarran keenya kan uffatanii jiraniif anas dabalatee obboleettiiwwan koo musliimaa hundumaa rabbiin irratti gannu haa dhaabu, irratti nu haa jabeessu. Kanneen uffatanii jiraniif obboleettiiwwan koo rabbiin isaaniif laaffisee isaan haasattiruun jedha. Qobaan akkuma namni yeroo ati niqaaba uffattee deemtus dogoggorsuuf karaa sanarraa si maqsuuf sattaaffatu namni irratti si jajjabeessus ni jira. Hunda namaatii miti kan ilaalcha akkanaa qabu. Kanaaf yoo nuti wal jajjabeeffanne ammoo kanarra jabaannee diinii keenyaaf tattaaffanna waan ta'eef haasawa koo guyyaarraa kanarraa dubbadhee jazaakumullahu khairan jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ججفت عن ججاهد دواء مجيون تنبرهد بدواء جيون تنبرهد بدواء نما وجن ديم بيت قوا نموسى خيقل قرتشو حوا نموسى خيقل قرتشو حوا هل كان يقويا سرنا النوا شيطاني نما سيدقوف شهوان شيطاني نما سيدقوف شهوان إجابني كما قلبي دفتوا ربي سيفها خنو صبري بتقوى ربي سيفها خنو صبري بتقوى ربي مود ليس سيم خيرين الراتبي وانتا لشرين الراتبي وانتا لشر شلط في الله